Wal fixaa namaan na galchee. Haaya abbaa seenaa isaa dhufaa jirtan. Hojjetaa jirtanii? Maasha Allah, surprise yoo dhufaa. Eessaa dhufaa jirtan? Asii waan shunkurtii fi timaatimii sii fuudhee dhufaa. Keef. Jirtani naguma. Nagaa alhamdulillah. Seenii ijaaba kee uffadhu kan taane. Ani uffatu hijaaba uffatu. Eh? Ijaaba uffadhu maama. Qaganaadha. Hin geenye. Ganaadha ijaaba uffachuu hin geenye. Yaa'u salaata deemnee dhufaa jirra. Abbaan seenaa dhiiseera bakka ni mamu. Bakka walitti deebinaa. Maal walitti deebitarre? Salaattanii? Salaannee dhufaarree. Sila qaayidaa jaartiin gisee guyyaa jum'aa kana yeroo salaataa kana marqa fa'a namaa marqiti. Ayyee. Ati jaarsa wajjin zoraarta. Salaata rabbii wajjin deemnee dhufaarra kan rabbii wal nu qixxeessee biyya ormaatti. Duri. Laa durillee akkam godhama beektaa gizimaan hojjetameetumaan deemama malee dubartiin mana teesseetuma marqaan ooltuu bara. Utuu barri waraabaa jiran. Kararraa goraabee jaarsa. Utuu barri waraabbotaa jiran. Amma iPhone 17 deebisuudha maal surprise godhuuf. Subscribe meeqa galta? Hoy seeniyye. Subscribe meeqa galta? 60,000. 60,000 isaa galte? Wallaahi. Wallaahi 60,000 geele. Meeqa si hangata? Xiqquma hanqate bakka 60,000 wallaahi. Meeqa si hangata? Nama 80 70 gaa kun hin seenne hin jedhamu ree hin seena. Bakka viidiyoo kana yoo guute 80 kana iPhone 17 surprise godha. Hin fedhu ana iPhone. 18. Ganaan baane bakka gizmoo hunda iPhone qofa hin barbaadu. Qullaatti hafee Dubartiin naa barreessaa jira. Messenger jedha jette. Wallaahi. Seena as baasii dubbisi afaan Oromootti. Afaan Oromootti dubbisi. Dubartiin naa barreessaa jira. Messengerra abbaa kan keetii qala'u quluu jedhaara. Guyyaa Jum'aa. Seenaa taa'e maskootii cufii. Eh? Seenaa maskootii cufii taa'e maamaa. Uffatu. Mucaa kan kee oldeeffadhu abbaa seenaa. Keessa asitti bashannantu guyyaan Jum'aa. Kayyaa facuufnu. Cufe gaa ergasiin intinii taate. Ishi. Surprise nurkaa balleessine. Laa nama 60,000 seenee keeka tolchee isin affeeruun fedhaan gizee hunda waa isin irraan barbaadu. Hordoftoota kan koo gammachiisuuf keeka bitee shaama qabsiisee bakka lidatii isaa kabajuuf hin fedhaan kam jette. Wayyaare. Waggaa 6tti bar waggaa 6tti 60,000 gale seenaadha bar. Waggaa 6tti. Waggaatti 10,000 jechuudha. Ee waggaa 6tti 60,000 seene waan ta'eef keeka minaamin hojjette. Hoolaa bituu qabda. Hoolaa gaafa 100,000 gale hoolaan bita. Inna waggaa 6tti 60,000 seene amma. Kanaafuu maal gochuun qaba keeka wayii bitee bakka waggaa 6n yuutuubii haadha seenaa ta'e irratti kabajuun barbaada. Haraama moo halaala? Warri yuutuubii haraama faraalan qabu. Sheekotiin nun kabajatte abibti. Wallaahi. 100,000 galaniiti bara. 100,000 kan yuutuubii rakkoo hin qabu. Kan yuutuubii rakkoo hin qabu waggaa 6n yuutuubii haadha seenaati. Innis 60,000 seene erga banamees waggaa 6 waan ta'eef bismillaahi makiinaa keessa jirra sagaleen nurraa intini jajjadhe. Akkam jettan waliin kabajnaa hordoftoonni kan koo keeka kana waliin murrumoo maal jettan? Waliin muruu qabna. Waliin muruu qabnaan. By the way, ani yoo nama 80 kana viidiyoo amma har'a Jum'aa guyyaa Jum'aa har'aa Hin waraabne seena hin kana. seena hin seena hin Viidiyoo shakkiin. kana yoo 60,000 isaa fi galte. የሆነ ነገር surprise አደርግሻለሁ። ሰው ኬሲን ግለታት Sun waajiba keeti malee maal surprise maali akka addaatti osoo ati hin niyyatin osoo ati kushiinaa keessa jirtu osoo shunkurtii jedhatu akkasii dubartiin hin jaalatti. Dubartiin amma gisee abbaa Sun dirqama kan keeti. Kun kennaan jedhamu. Surprise garaagaraa bara. Hin taane kun. Ka Kun hin taane. dirqamaa haqa jaartii eegu dhageeffadhu. Ka dirqamaa haqa jaartii eegu. Ka surprise gisee isin shunkurtii cirtu fa'aa shunkurtiin ija gubaa jiraame osoo isin ija rigattu dhayxee suutatti surprise godhu. ይህ surprise ነው የሚባለው እንጂ Himtee bar himee fixe jaarsi himee. No, ሌላ ወለው ካነ jechuun bara akira yoo waan sii dhabe jechuudha malee mungkin waan biraa waan guddaa sii gochuu danda'a. Asif tukuratiin kee hordoftoonni kee viidiyoo kanaan namni 80 sun ol guute 60,000 galu. Hin galchan hin galchan. Sa'aatii 12 sii gada 24 illee jira. Bismillaahi. Rahmaan Rahiim. Amma man post godhaa hordoftoonni kan keenya anin keeka muree isinii wajjiniin waggaa 6 yuutuuba kan kootii kabajuun barbaadan innis 60,000 galeera. Garuu nama suuraa akkasitti babbareechee nama godhu sana hin qabu waan ofii kan kootii idiitii Homaa akkas rakkoo gochuu qabu hin qabu. anatti si ergisiisaa jira ijoolleen. Bakka ijoolleen warroonni hordoftoonni doktor naaf Ijoolleen ergaa. abbaa firaa jiran. Bakka ijoolleen abbaa firaa. Ijoolleen abbaa firaa abbaa joobir. Abbaan joobir bara abaabayyuu kooti. Wallaahi. Abaabayyuu meeqaffaadha isaa? Abbaa macca abbaa joobir jedhamsa abaabayyuu kooti bar. Abaabayyuu kooti. Abbaan firaallee Abbaa joobir. Abbaan firaallee akaakayyuu kan koo lammaffaadha. Obboleessa akaaka kan kootiiti. Bakka qe'eedhuma keessaa sii kenname jechuudha. Inni addi guyyaan jimaataa guyyaa boqonnaa seenaati. Piraankiin ani gadhiise sun kan duraan yeroo isiin boqonnaa irra jirtu haadha faaxee faa taanee samoona hojjennu san moobaayilii keessa jiru gadhiifnee amma booda guyyaa jumaa anaa fi seenaan wal qabannee isinii dhufnaa fi torbee darbe nuuf hin tasaakkaane haati seenaa aarsite. Surprise! Oh, sirka jira. Yeah, siifin bite. Thank you. Galatoomaa. Harma siif bite. Ayyee. Galatooma ulfaadha. Habiibti. Seenu galatoome ulfaadhu kaa. Seenaan naa bitte haaraa. Wanti ilmoon namaa kennite guyyaa irraayyuu haaraadha. Isiniif haa galu. Akkasii anaaf seenaan inshaallah kanaan booda torbaan jumaatiin qabbanni dhufaa jira. Manatti argamnaa, wal qabannee hin dhufnaa. Waan adda addaa hojjennaaniif seenaan. Wal lolaa. Dhufuun feene. Dhufuun feene. Jechuun jimaataa fi kamisa guyyaa xinnaa mana oolti waan ammoo akkam silaa dhufnu moo dhiifnu? Ati bakka isinin jaalladha jedhin kasitti aaranii bar. Bar gaafa sana bakka quwwata illaa billaa jimaatan dhufnaa jedhin ka jumaan dhufnaa mi? Wal mari'annuu soota jenne. Geessitanii? ጨረሳችሁ? Qoy! Qoy baaba. Deemuudha? Eessa deemta? Araba geessine? Kanaan gabbaa taaree Si eegaan jiru ree na? Uffadhu ree. uffa udami. Abbootu nuti viidiyoo hojjetaa jirru abbaan dhufee nu lolaa akkam gadi baanaadhaafi. Gaaffii wal gaafatuuf. Gaafii wal gaafachuuf dhufne. Ayya seeniyee ati na gaafachuu feeta moo anas gaafata? Ati. Okay. Ishi. Torbaan kana guutuu guyyaa jimaataatiin alatti hojiin kan kee maali? Yooma lahad, yooma litneen, yooma talaataa, yooma arbaa, yooma kamiis maal gootaati?